Salaamu alaikum. Akkam nagaa jirtanii? Kun sagantaa gaaffii deebii garee torbaffaa fi saddeetaffaatti wal dorgoman. Kanaafuu qabxii eenyutu ol aanaa akka fidu walumaan laalla. Warri garee saddeetaffaa qophaa'an malee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam isaanii bara meeqaa ergaman? Bara afurtam. Hayyee maashaallah bara 40 isaanii bara 40 ergamanii qabxii 10 qabda warri garee saddeetaffaati. Kanaafuu isin maayikii qabadhaadha. Warri garee torbaffaa immoo qophaa'a. Gaafii lammaffaadha. Gaafiin haadha manaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam keessaa eenyu kan gara Habashaa godaante ka jedhu? Zainab. Hayyee Zainabin miti jedhu. Zainabin miti warri garee saddeetaffaa hayaalu amma booda warri garee saddeetaffaa mee amma maayikii banadhaati gaafii kana deebisaa. Hayyee mashallah yaa rabbi laafis salaamaadha. Hindi Umayya Khadija. Khadijaa miti hayyee jaallan kee yaalan ati lama yaalte waan ta'e. Alii fi Muhammad yaala. Yaa gaddi. Hayyee gaafii isinii deebisaa gaafii lammaffaa akkana jedha. Haadha manaa ergamaa Rabbii keessaa eenyu kan gara Habashaatti godaante yookaan hijiraa warra gara Habashaatti baqatan keessaa tokko kataate Ummu Habiibaa yookaan Ramlaa bint Abu Safiyaan jedhamti. Gaafii sadaffaa kan warra garee saddeetaffaati. Qabxii 10 qabda warri garee saddeetaffaati. Isintu dura bu'ee deemu jira gaatee gaafii sadaffaa kana jedha. Ilmaan abbeeraa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam keessaa eenyu kan gara Habashaa godaane? Jaafar Abi Taalib. Gaafii garee torbaffaatii fi gaafii afuraffaarra geenyira waan ta'eef akkana jedha gaafiin afuraffaa. Ilmaan ergamaa Rabbii keessaa sallallahu alaihi wasallam gara Habashaa kan godaante eenyu jedha? Ruqiyyaa sirriidha deebi'ee jira. Warri garee torbaffaa qabxii 10 qabdanii garee saddeetaffaa immoo 20. Amma gara garee saddeetaffaatti hin deema. Gaafii shanaffaadha. Gaafii shanaffaa akkana jedha. Ashara mubashiriin jannataa keessaa eenyu kan gara Habashaa godaane? Zubeerin miti. Rakki waan beekne. Gara garee torbaffaa deebi'uuf jira. Waan beekne gareen torbaffaa illee mee yaala? Jaafarin miti. Hayyee gaafii anatu isinii deebisa gaa sirriitti caqasaadha. Salphaa wayiitti dhugaa salphaadha. Akkamitti akkasitti ulfata? Hayyee filannoo isinii kenna garee torbaffaa. Gaafiin kun garee torbaffaa dhiyaatee ture. Filannoo isii kenna sirriitti na dhaggeeffadhu. Ashara mubashiriin jannataa keessaa eenyu kan gara Habashaa godaane jedha? A. Umar bin Khattaab. B. Zubeer. C. Abubakar. D. Uthman. Garee saddeetaffaa deebistanii? Akkam ani bara bulchaafaa jirtu waan beekne amma saddeetaffaan fakkaatu kan gaafachaa jirtu. Warra torbaffaati jedheen ture rakkoon qabu. Hayyee Usmaan bin Affaani. Qabxii amma akkamitti isinii qaba seetan dogongora uumameef qabxii 5 isaanii qabne qabxii 5 warra saddeetaffaati isinii qabna 25 warri saddeetaffaa qabxii 25 qabdanii warri torbaffaa immoo qabxii 15 qabdanii jabaadhaa qaqqabuufi. Hayyee gaafiin amma immoo warra saddeetaffaatiif dhiyaata. Warri torbaffaa akka wal jalan deemne maakii qabatanii dhaggeeffatanii yoo isaan dadhaban qofa deebisuu dandeessina jechaadha. Hayyee akkana jedha gaafiin warra saddeetaffaati dhiyaatu. Ergamaan Rabbii ilmaan meeqa qaban?
torba. torba qabxii keessa 35 ga'ee jira. Amma immoo gara garee torbaffaatti deebi'a. Warri garee 8ffaa maakii keessan qabadha. Nii fi ilmaan ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam keessaa eenyu hangafni? Fatima. Fatima. Faatimaa miti. Yaala ka biraa? Nuti yaala. Isaan Yala. dadhabda. Asri gadire. Dadhabdanii okay. Hayyee yaala warri 8ffaas ni kennine jedhani. Qaasimi. Maashaallah warri 8ffaa garee 8ffaa hin danda'amne ilmaan ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam keessaa eenyu hangafni ka jedhu hangafni Qaasimii. Kanaafuu argattanii qabxiin keessaa 35 ture 45 qabxii garee torbaffaa hunda fudhachaa jirtan gaa jabaattanii ammallee jabaadha. Haye gaafii 8ffaa isinii dhihaataa akkana jedha gaafiin ergamaa rabbii irraa sallallahu alaihi wasallam eenyuu fi eenyitu ilmaan daheef? Tokkoffaa Khadijaa. Khadijaa tokkoffaa Khadijaadha. Hayyee takkaa'u. Maashaallah mee irra deebime. Sirriidha argatteetta maqaa sirreessuudha malee Maariyaa binti Sham'uun Alqibxiyyaa jedhamti. Irra caalaa Maariyaa Alqibxiyyaatti beekamti. Kanaafuu gaafii argattaniittani maashaallah 55 geessisattaniittan qabxii keessanii amma garee torbaffaatti deema. Qophii jirtanii gareen torbaffaa? Jira macha mana ambeeku. Okay hayyee. Jirra irratti nama sirbaaffachuudha. Abshir gaafiin dhumuuf ka'eera jabaadhaa isiniin jedha. Gaafii 10ffaa isinii dhiyaata warri garee torbaffaa jechaadha. Ilmaan ergamaa rabbii keessaa quxisuun eenyu jedha? Nama arafiya walada. Jabaadha. Filannoo siniikaa amma qabxiin keessan hayliin gadi irrateera waan ta'eef. Ibraahim yaalime ilmaan ergamaa rabbii keessaa quxisuun eenyu? Xiqqaan jechaadha xiqqaan. Baddabeen argamu Hasaan. Warra shamarranii keessaa mee isin gargaarutti warra shamarranii keessaa eenyu mee? Gaafii Ay tarasani Fatima isaan gariituun biyewu. hayyee Dubaay yaaltu? Ere hin biyeeku eenyu yaala Fatima man biyeekaa. Kutusuka Ruqiyyaa kan waa'ee. Filannoo isinii kaahu gaafii 10ffaadha. Ilmaan ergamaa rabbii keessaa sallallahu alaihi wasallam eenyu quxisuun kan jedhu? A. Faatimaa, B. Ruqiyyaa, C. Deebiidha. Zainabi boo. Filannoo kee Zainabuun jirtu. Dadhabdanii? Ani beekne gaayoo namni biraa irraa hin beeku malee. Ibraahim? Ana woom takkaa beeku yoo Ruqiyyaan ati Ruqiyyaan naa qabi yoo kan ta'uu dhabde hin beeku. Torbaffaa dadhabdanii waan ta'eef gara garee 8ffaa imalaa. Mee yaalaa gaa warri garee 8ffaa? Aminaa miti. Faatumaa argattee jirta. Kan tattaan beedaale. Bari yaalii siin jechuutu ture inumaa filannoo sii kenna Faatumaa fi Ruqiyyaa keessaa filannoo carraa filannoo keessanitti fayyadamuu dadhabdanii. Warri garee 8ffaa qabxii isaanii 65 gahanii jiranii. Kanaaf warri garee 8ffaa qophaa garee 7ffaa maayikii jalaa qabadhaadha. Gaafiin 11ffaan ilmaan ergamaa rabbii keessa sallallahu alaihi wasallam eenyu kan booda akhirame? Abdallah miti. Haga sadii yaala sadiin booda warra garee 7ffaatiif carraa kennina. Ibraahim miti.
Faaxumaa dhumarratti argattaniitta maashaallah qabxii keessan gaammallee hin irranne 65 ture 75 geessaniittanii ilmaan ergamaa rabbii keessaa sallallahu alaihi wasallam kan booda akhiramte Faaxumaadha. Gaafii 12ffaa isiniif dhiyeessa warri garee 7ffaati. Ilmaan ergamaa rabbii keessaa sallallahu alaihi wasallam eenyu kan dura akhirame? Qaasim maashaallah argattee jirta laatolee qabxiin keessan 15 ture 25 ga'ee jira jabaadhaa isiniin jedha. Gara warra garee 8ffaatti imala jedha gaafiin 13ffaa. Haadha manaa ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam keessaa eenyutu booda akhirame jedha? Hafsaallee miti. Zainabaa miti tarii maqaa yoo ani ummu abalu jedhee qabadhee jira maqaa asirratti tarii akka wal jalna jiraan tarre yoo maqaan booda wal ta'e qabxiis ni lakkaa. Kastanii achi takka yaalaatii takka. Gaafii argattaniittanii 75 ture qabxiin keessa 85 gaataniittanii Ummu Salamaatu zawjaata nabii keessa sallallahu alaihi wasallam kan dhumarratti gara akhiraa godaanee gaafii 14ffaa warra 7ffaatiif isin dhiyeessa. Rasuulli isaanii umrii meeqaatti akhirame? 63 sirrii argattaniittanii jabaadhaa qabxiin keessan dabalu jira 25 ture 35 ga'ee jira. Gaafii 15ffaa garee warra 8ffaa maakii qabadhaa warri 7ffaa maakii cufadhaa. Akkana jedha gaafiin 15ffaa kurnan jannataan gammachiisaman kalifootaan ala maqaa sahaabota lamaa waami jedha. Tokko Zubayri, tokko Talaa. Maashaallah. Qophii keenya har'aa sagantaa gaafii deebii asumatti xumurraa keenya har'aa qabxiin keessan meeqa ture warri 8ffaa 85 moo 75 ture sila 75 miti 5 warri garee 7ffaa immoo qabxii 40 xumurree jirra sagantaa keenya gaafiif deebiiti inshaallah. Torban har'aatti immoo gareen 7ffaa kana caalaa onnadhaati har'a warri waa hillan keessa dhiisanii deemanii jiranii warri garee 8ffaa gaa durumaan isinum sadeen ture isin sadeen jabaattanii garee keessan injifachiistaniittanii torban guyyaa jimaa walitti deebinaa haga sanii nagaan naaf jiraadhaa isiniin jedha.